Gaafa kana beekte na jeequu dhiifta. Jeequmsa keessa immoo tiyya kana na godhe siin quubsa. Hudurruqa wallaalummaadhaan biyya hudurruqe. Hoggaa feete rasuula kiyya kana garagalchita. Hoggaa feete Oromoo kiyya kana garagalchita. Hoggaa feete Allaahu kiyya Quraanaan kilaaftee diigamta. Mataa kiyya na taphatte jechuudha. Yaa waan rasuula kiyya hin beekne. Waan Allaahu kiyya hin beekne. Waan Oromoo kiyya hin beekne hunda. Waan akkanuma yaa'u. Tahariiba bakka itti deemtu hin beekne. Dhangala'oo. Waan dhangalaatuuf hin beekne. Galma galma hin qabne. Waan galmeessuun nama dhiba. Waan imaana hin qabne qushaasha waba. Waan bakka hin qabne tiin galabaadhaan siin jee. Ana shee Mahammad Abdulliiti sheekota Abbaayee. Ka siin jee sheekota Galamsoo. Ana shee Umar Aliyyeeti. Ka gaafa kan Oromoon guyyaa salaasaa bilisoomti siin jee. Ana shee Ibraahim Billisaatiin siin jee. Salaasaan tamii walii hanga ammatti tanin sii hime hin qabu hanga guyyaan salaasaa kamii sii himutti ni bilisoomsa salaasa bilisoomta siin jee mi'u sii nurraa gattaa'e. Maal nutti dhahee tooyitaami? Alangaan gassi keenya hasbiisitti keenye. Yookaan dongoraati qaqqabdee kanatti aalama keessa deddeemtuun kanaan sirraa luluqqaasee rabbii deebisaa fi waan dhiirummaa teetiin ati deddeemtuun sirraa hin buqqaasa. Wallaggicha macca booranticha Oromoon beeku naan jettaa? Wallaggicha macca booranticha Oromoon beeku naan jettaa? Ni beeyta kaas hin beeksisa. Iluu abbaa booraa macca booranticha Oromoon beeku akkamitti jetta boo? Ni beeyta ka. Kaadeera keenyaati siin beeksisa. Gujii booranticha Oromoon beeku naan jetta ni beeyta ka. Tuulama bareentoo hin beeytu ka karrayyuu bareentoo Oromoo. Salaalee karrayyuu bareentoo Oromoo walla karrayyuu bareentoo Oromoo hin beeytu ni beeyta ka. Nu beeyta ka. Ani ilmoo warra kanaati ka. Ilmoo sanyii tanaati kaan. Goota ummata kanaati kaa. Eenyu na seete? Onnee saba kiyyaa keessaan galaa mana kee keessaan gala si fakkaate naa si hammaare. Qabriin tiyya lafa siin naa qotta si fakkaate onnee saba kiyyaa keessatti hin awwaalama. Abbaa qotteef qabrii qottee awwaalta malee. Akka Jaafar ibnu Xayyaar niin bararaan siin jee. Awwanumaan dhaatadhee bar. Awwanumaan dhaatadhee bar saba kiyya sarkifadhee. Awwanumaan dhaatadhee bar bareedduu haadha tiyyaa. Shamarran biyya tiyyaa sarkisee tumaan dargaggoo hawwanii manguddoo. Awwatumaan dhaataa bar gosatti faarsee bar boo. Boo barajii tanaa fi arabni kun hoggaa gosa gabbaarsitee bar laal. Gaga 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 qawwee godhaa bar boo. Garii gariin bari balleessaa bar boo. Gosa badiidhaanii miti gaa. Gaariidhaan faarsuu qabda. Badiidhaanii miti. Addunyaadhaan walii galchuuf jecha. Sagaleen isiniif dhagayamti gaa my friends. Gatiinsaa gatii ittiin alaaltuunitu qaalii ta'uu dandaya sagalee yoo ta'e. Maaliif intarneetiin qaaliidha gatiin ittiin alaalaniin faranjiin qaalii goote. Kasiin dhagayamne onnee tee waa dhageessisi. Rabbi gurra siif haa banu. Sagalee dhaan jaa bara osoo akkana sagalee guddoo alamni dhagayu moo sagalee akka kiyyaa namni biyya lafaan qabu bar. Sagalee Jibriil irraa naa kennamtee bar. Bisuuratul Israa'il. Gari gariin si Israa'el fakkaatti sagaleenti. Tun Israafiil fakkaatti. Sagaleen ani haramfama dhaabbadhee raammis keessatti itti gadi nama yaamu moo baddannoo dhaabbadheetiin bar burqaa keessatti abboo jee bar baddannoo irraa abbaa hoggaan an jee sagalee tiyyatu burqaa tirtiraa kanaa fi tortoruma kana keessa gaaballi nagartee miti tortora qallaa fi burqaa jinnii kana hunda keessa santarii tana keessa hunda burqaa tirtiraati abbaan oo jeena jalaa hawwaata abbaa beete gaafadhu. Baddannoo hin abbaa kiyya burqatti abbaa jee yaamataniin abbaa gaggaggaggaggaggag muuziqaa godhee san akkanumatti hin jeessi fakkaate wanni maanaa hin qabne takkalleen tani nan godhe hin jirtu. Kun osoon akkasitti abbaa jee yaamuuti sayyidanawaar ni beeytaa miti. Sayyidanawaar biraan jira tortoroo qallaa. Rabbi rahmata isaanii haa godhu. Hadraa sayyidanawaariin jira. Abba jaarraan abba jaarraa abbaa gadaa abba jaarraa abbaa gadaa hoggaan siin cuusa jaarraa abbaa gadaa nama si fakkaate nama nama fakkaatu malee bar maleeykarraa na fakkaata. Wallaahi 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 wabillaahi wallaahi wabillaahi. Nama sii ta'u. Oni bararaa bara boo. Boo eenyutu jaarsa harkee beeka? Oni bararaa bara boo. Ni bararaa bara boo. Abba jaaraa moo? Ish! Waan awaama tana moo? Awaama biyya na diitu tana moo? Ish! Ootummaan isa baate tun feesbuukaa fayyadamuu hin beektu. Feesbuukaan wal jaartonni jaarraa abbaa gadaa maqaa himatti tun. Dhangala'oo. Dura hawwisoon si afeeru tana laali. Ish. Pilaanni si garsiisu kun hundi pilaan abba jaarraati. Onni bararaa barba. Goota sujuuda rabbii irraa ol hin jennee barba. Ish. Awliyaa saalihin. Awliyaa rabbiitii barba. Waan akka namaatiif barba. Waan akka namatti ibsuudhaaf bar nama rakkisuu barba. Abba jaarraa himuudhaaf. Maal natti haasoyta? Ana hundaa barba dhukkubni kiyya barba. Maal haasa'u? Si kam godhatu? Jarra bagadamu. Sayyidina biraan jira. Abba jaarraa rabbii waa beeksisa. Ni beeksisa abba jaarraa ni barara. Gofla qaba. Abbaa feete gaafadhu leenca yaabbataa baay'ee. Baay'ee. Leenca yaabbata gofla qaba abbaa feete feetu amani feetu dhiisi. Abba jaarraa namni qilleensaa namni isaa arguu danda'u hin jiru. Namni isaa arguu danda'u Tigreen fedhe waraanni fedhe yoo isa marse abba carraa waan santu jidduudhaa baasee kuchiisa abbaan fedhe hin beeku. Akaa kiyya kiyya abbaa kiyya jaarraa abbaa gadaa. Ishishee. Tu. Tu. Isarra goggogee suuraa gubbaa naa taa'u kana seetaa. Abbaa kiyya jaarraa abbaa gadaa ka takkaa kiristaana tuqee hin beekne. Ka waaqeffataa tuqee hin beekne. Ka muslima tuqee hin beekne. Ka dhugaa dubbatu. Ka dhugaa jecha. Sarbame miidhame. Ka takkaa Itoophiyaa diiga jee Amaara tuqee hin beekne. Abbaa kiyya Amaara ajjeesa jedhaniin. Ama saba Amaaraa isa fixe jedhaniin. No! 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 Takka! Wayyaan inni fiixxe harrayyaa qureetti. Hallayyaa qureetti tafitte. Hallayyaa quree na gubbaa dhaabbate tafitte. Na wayyaaneedha. Wayyaaneedha. Tan Amaara fixe wayyaaneedha. Qabsaa'ota Oromootiin miti. Abbaa fedhe beeka. Wayyaanoo nacho. Amaarri baddannoo hundi, amaarri gaara mul'ataa hundi abba jaarraa sirrii katanii beekan. Nama nama argu ni bararaa barba. Moone moo moone. Moone moo moone mummicha taatee miti moone moo moone. Moone moo moone. Akka nu beeki gaa. Moosifne moo moosifne Oromoo. Muummicha goone moo muummicha hin goone. Akkasitti dhumuun harargee muummicha godhuufii miti bara. Oromoo aangoomsuufii bara. Ofii dhabamnee Oromoo teenya aangoomsuufii bara. Ofii dhabamneeti hoggansa waraanaa marroo goonee bara. Nuyi. Ilmaan bareentoo. Ofii dhabamneeti Abiyyi muummicha Oromoo goonee bara. Ofii dhabamneeti pirezidaantii Oromiyaa Shimallis goonee inji. Ofii dhabamneeti Jawaar hoggansa qeeroo goone. Nuyi. Moone moo moone. Alhamdulillah. Amma gaa mana barumsaa san Sayyidina Awaar biraan jira. Abba jaarraa marsanii jaarraa abba jaarraa qabuudhaaf Sayyidina Awaar tottora qallaa. Sheekamaal fa'a. Abbaa Asraar fa'a. Asraar Sheekamaal fa'a eenyu beeka? Sheekamaal gaa. Sayyidinaar jaarraa abbaa gadaa si bira jira jedhanii Sayyidinaar anuma biratti hii godhanii qalanii kam. Sheeka guddaa Sayyidinaar. Ulamaan meeqa dam godhanii akkas godhe san abbaan kiyya halkanuma tokkotti dam godhee isa rashanee fixeen siin jee wayyaanee san guutuu harcaasee abbaan kiyya. Martu si malee gadaas. Guuysee ganamni tana keessa hunoo jaaldachaas faa jira. Hunoo sulxaan kun jaaldachaas ganammitti hoggaa isa hidhan abbaa kiyya gaa kadhaqee jaaldachaas faa jaaldachaas haadha wanii malee waarii ofaa itti dhahineeti siin jee ganamitti harcaafnee. Ish! Jaaldachaas faa yaafnee garuu nu dhawan eenyus. Eenyu nu beeka abbaan kiyya reedoona tolche baddannoo. Iccitii waraana akka itti deemtu waan hin qabneef reedoona san keessatti waraqaa waraanaa ergina reedoona san tolchina jennee waraqaa waraanaa reedoona san keessa kaayamteeti waraanatti dheeyxii jechuu. Tun asumatti hin dubbatamtu asuma dhaabbatti. Abbaan reedoona tolcha. Reedoona san keessatti xalayaa waraana akkamitti dabartii tolfamuuf dhuftii waraanni reedoona tolfachuu dhufaa reedoona san keessa tolfamteeti akkasitti informeeshinni qabsoodha akkasitti deema. Reedoona san buloona hiikeeti waraqaa keessa kaa'ee fi ergaa fi waraana jiru saniif informeeshina silkiin hin jirtu intarneetni hin jiru maalii wal qunnama waraanni. Akkasitti daleeyni. Iccitii teenya beekuuf hin qabu. Eegasiin booda nuutu hawwisoo ta'e. Yaadata fatti yaanee mana barumsaa sanitti. Amma hawwisoo taane. Hawwisoo taanee ana kabaasu. Muraaffaadhaaf ka dibbee dha'u yaadataafaadhaaf Poozii karroo janiin. Poozii karroo janiin hakakakakakaka godhe dibbee sana bari dhawa miti. Poozii karroo irraa anaatu dhaali. The number one an. Jaasa kana dha'uun. Tanatti hin bara abbaa fedhe harcaasa namni meeshaa dha'uu beeku. Aalama kana hunda harcaasuu danda'a dibbee san ka dha'uu beeku. Meeshaa irraa meeshaa muuziqaa irraa dibbee dha'uu beeku qabda akka malee. Dibbeedha tawaa daleetu taanii miti. Viidiyoolee lan waraabu istoorii irratti yoo argite bar siimi faranjii foo ajaa'ibaa bar akkamitti akkaan dha'u san yoo ilaalte. Akka waan bakakkaa wayiitiin fakkaaddaa bar ta namni oofu tanaan garagara. Baradhu deemi artistiin keenyalleen siin garsiisu jira baradhu hin beeytu waan ta'eef. Barumsaan atis barumsaa libirraatiin ala akkanuma dibbee kililewu godhaa natti hin dhufin laal. Ati ka artistiif hin jiru kunis. Na dhageessa. Barumsa saniin ala barumsa abbaan kiyya libirraa kaayeen ala Elemoo Alii kaayeen ala Qamar kaayeen ala Haacaaluun kaayeen ala natti hin fidin. Akkanuma gala lawii tan teeta hiikkaa hin qabne ta meeshaan isaa bakka itti galuu fi bakka irraa ka'uu hin qabne kanuma kana lafan laftu. Kana accept siif hin godhu Oromoo irratti siif hin raggaasisu an Kadiir. Wanni nan raggaasisin takka illee hin raggaatu beekadhu Oromoo biratti. Dhaddacha nuutu raggaasisa. Nuutu raggaasisa. Walaloo tan teetis barreeffamoota keetis yaadaloo kan keetis gara addunyaatti yoo Oromoo makuu baate Oromumaa fi Oromoo keessatti gandaa fi ganda keessatti isa taphattu kana deemiitii nyaadhu mataa kan keetii jaartii teetii hojii dhaggeeffadhu deemii irraa. Deemi kottutti story jala dhaggeeffadhuti akkasii keenyatti qabsoo hin baranneeti. Kottutti waan qabsoo hin baranne qara hin jedhe. Nuti si wajjin sirbuudhaafi si wajjin sirbuudhaafi sirba si wajjin qooddachuudhaafi nuti sirbinee quufnee jirra beekamtii hanga nu ga'utti qabne jechuudha. Beekumsa akkasii kennaa jirru. Waa'ee Oromoo ni haasawas warri haasawuu barbaadus kunoo akka siyaasaattis kana haasawuu jechuudha. Akeeka kanneen sii kennaa jiru. Muuziqaaleen addunyaadhaa artiin addunyaa kanneen si afeeru. Addunyaadha Moozaart Shooppaani. Ali Birraas Brighton Books. Mootiin addunyaa muuziqaadha Ali Birraa. Pilaana saniin ala meeshaa sana akkatti dhawame dhaggeeffadhu. Sagalee akkamiin akka inni jedhe dhaggeeffadhu. Nootaalee san dhaggeeffadhu. Waan Umar Suleeman hin qabin hin ala taatiin natti fiddu. Umar Suleeman fakkaatee Umar Suleeman hin fakkaatu. Waan abbootiin tiyya as kenniteen ala, waan daawwiteen natti as kennee ala, waan daawwitee mokonnin Umar Suleeman natti as kennee ala, hirphaa gaanfuree as kennee ala, ilfilish qannoo as kennee teessumaayyoo Muusaa as kenneen ala, suutee bareentuu as kenneen ala, kitaabni ati natti qaraatu tokkollee naaf hin galu. Akkasitti kottu. Ifa. Ziskaayyoo. Ziskaayyoo. Beekumsaan. Walaloon sunis beekumsaan. Ta baraa fi baratti dabartu walaloo. Yadaloo. Ta hiikaa ma'anaa qabdu. Ta sheeniinis si dhaggeeffachuu danda'u. Qeensiinis paastariinis si dhaggeeffachuu danda'u. Nama biraati bira dabrii. Hai. Didi jala. Muraasa yoo beekumsa yoo hin fidin didi jala. Didi jala. Tun akkana. Kakkakkakkakkakka. Akkanuma si horuu yaadaa bara boo muraasa yoo. Akkanuma gagagaf habbaddaan kun akkanumatti habbaddaan kun akkanuma ka'ee lafaa dhufe ka'eetuma arraan tana si gubba beesirra murtii kannuu barbaadaa bara boo. Osoo guyya tokko sitti hin deebotin sitti hin beelayin diin keetiifis eenyummaa keetiifis kanarraa waa'ee daati. Hay! Haa intala jaa si jaa intala jaarraa abbaa gadaa irratti elama qilxuu irratti. Ati ilma elama qilxuu irratti ilma jaarraa abbaa gadaa irratti hoggaa dhufee hundinuu hancufa isaa xaragatu calliftee itti ilaaltaa. Badawni. Nuti barbo ijoollee baadiyyaati barbo. Ijoollee magaalaati barbo. Akkasitti gaarraa dhaalle. Anamma maaliin baase? Hawwisoo mana barumsaa baddannoo sanitti. Haa barannu, haa barannu, booda sheenaa dhufaa isinitti, ammumatti fufaa barnootatti. Alajja. Ayyoonis meeqaan fayyaan nuu dhuftanii, ayyoonis meeqaan fayyaan nuu dhuftanii, oomisha guddiftanii, salaam salaam jetti ijoolleen teessanii. Anaaf baase gaa. Amata meeqa amma kudha dheer. Awa barral. Awala siddisee abba sargoofaan laa siddisee abba sargoofaan hoggaan hanjeef laal. Mustafaa Mustafaa Gayyabaan. Awo laal. Doktor Obsaa Faankaa warra muraabbaa hojii isaan hawwisoo ta'ani. Obboleessa Doktor Obsaa jira. Adinaan Ustaazaa. Mustafaa Abdii Musaafaa. Nuti jenne ishee guutuu amma sargoofaa. Foozii abbaa abbaa amaanfaa fi muraafaa foozii abbaa amaan kan warra ofcoon beektaa miti. Jamaal Maamii Yuusufaa boo. Walitti warri guruppii. Urjii Sufiyaan faa. Har'a paayilata gaa urjiin paayilata xayyaaraati. Antanaan ja'a dibbee tana osoo hin dha'uuti yaadataan sodaatamaa miti. Laal Ayyoo Shamsoo Ayyoo Shamshoon haadha yaadataati sii jalaan rafa haadha yaadataati garaan yaadataa lale Ayyoo Shamshoodha. Yaadataan garaa abbaa kiyyaa martuu jala rafa martuudha ka yaadataa guddise. Ni maraata abbaan isa yoo dhabe. Yaadataan nama addunyaa beeku beekumsaan. Namni yaadataan sodaanne biyya guutuutu yaadataa sodaata. Warra aannan duraa fuutee laala yaadataan bakka kamiin lola seeta. Yoo haadha aannanii haadha qoraanii faa warra magaalaa dhufeen jette sin dhiisu. Ijoolleetu kuukii jalaa haata haadha aannanii aannan ni shawwaddi ijoolleen. Dinnichaa faa jalaa guurra. Tiinii faa hoggaa tana nun dhiifne. Warra baadiyyaa dhufee magaalaa bahe yoo tuyte yoo tuyte yaadataan guddaa feete halkan jaluma ciisee mana isaarra gubee biraa deema. Yaadataa biyya guutuu beeka yoo ammaas kiristaanaas tuyte sin dhiisu inni. Yaadataan. Muslimaas yoo tuyte sin dhiisu yaadataan.